waan har'a dalagu boritti hin dabarsin. Dalagaa wahii kan silaa har'a dalaguu qabdu boritti dabarse jechuun dalagaa saniif bakka hin kennu jechuudha. Osoo garuu waan jaalannu tokko kan ta'u taate garuu boritti dabarsuu miti, yeroo sana qaama guutuudhaan yookiin qalbii guutuudhaan dalayna turre. Jiruutee irratti waan sin fayyadneef bakka hin kennin, yeroo keellee hin qisaasessin. Garuu waan si fayyadu, waan siif bu'aa qabu taanaan yeroo keetii miti, waan yeroo keetii olillee yoo jiraate aarsaa godhi. Karoora kee galmaan gahuu yoo barbaadde bor dalaga, iftaan dalaga jechuun faayidaa takka hin qabu. Waan barbaaddu argachuuf har'a ka'ii socho'i. Meeqa kennatu ambarana kitaaba barreessee eebbisiisa jedhee ture. Osoo hin milkeessin hafe. Meeqa keenyatu ambarana qo'adhee tokkoffaa baha jedhee ture. Meeqa keenyatu milkeesse. Marti isaaniitu bu'aan isaanii zeeroo ta'eera. Akkuma Oromoonni jedhan tiruun bulte lafee taati. Sibiila oo'ee tumamuu qabu boritti dabarsine jechuun akka sibiilli sun nutti jabaatu taasisa. Kanaafuu wanta kamuu boritti dabarsine jechuu dhaabne har'a yookiin amma dalagatti haaseenu. Fakkeenyaaf barreeffama luukii 20 barreessuu yoo sirra jiraate sammuutti sitti ulfaatuu danda'a. Garuu barreeffama waraqaa tokko qofa barreesse jedhiitii itti seeni. Sitti laafaa dhufa. Waa'ee karoora keetii qofa hin haasein ta'iitii argani. Akkasumas maaliif naa milkaa'uu dide jedhiitii of gaafadhu. Maaliif bakka yaade san gahuu dadhabe jedhiitii of gaafadhu. Deebiin isaa sababa waan heddummeessineef. Dalagaa kamuu kan jiruu teenya irratti dalagu nu barbaacha. Sababa itti heddummeessuu haadha. Wantoonni nuti sababa itti godhaa turre kan kaleetii fi kan taree qofa ta'uu qaba. Namoota meeqatu sababa ofii hinjifatanii nu bira dabranii iddoo garagaraa irra gahan. Injifatamuun ammarraa haa dhaabatu. Guyyaa keessatti karoora dalagaa 3 dalaguu yoo sirra ka jiraatu taate sadanuu xumure. Akkuma jedhamu sana namni hojii manaa yookiin assignmentii itti kenname yeroodhaan dalagee fixe. Yeroo isaa hafe san gammachuudhaan dabarsa jedhama. Sammuun jijjiiramaaf uumamte hojii fixxee boolla seenti jedhamaa mire. Galatoomaa ulfaadhaa.